hordof to takku betu yero marasin bashannan si sudan afola promotin daballe akuma yero darbe aras baco bashannan si sabi mamaskota itti nama barsisan erga dabarfatan qabate isini ufenjira isini mumare YouTube kubetu subscribe kuda nualin turti qabata sinin. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. Ayega ordofto takubeto yero marasin bashannan si sudan afola promotin daballe akuma yero darbe aras baco bashannan si sabi mamaskota itti nama barsisan erga dabarfatan qabate isini ufenjira isini mumare YouTube kubeto subscribe kuda nualin turti qabata sinin jada. Hayega gamanuman baco nanama isinitti himu demu kana gafan sinitti himu safu oromo wanan capse jirtani akka iyanne abdin qaba sababinsa afolan wantota heddu abbotuma kenyarra barre numo wal barsirna wanta ef male safu capsu mitem gara baco kiyatti oson darbin mamaskota tokko tokko murasa wai sinif imam hayega abanke enyu jinna esumni kiya farda jette gangenim akka ijekiya maltunaf kajela jette sare jedamam tokko cabe jede maratan aga gabati darbem qalladulle obolesa eboti jette limun jedamam sare no fin guddisan qarifan jatamam hayega baco kenyarra akkati bawartan akkati bashannantan abdi qabna ammas irra deebuudhaan YouTube kenya subscribe godhaa jenna gara baco kiyyaattiin darbam bacoon kiyyas yeroo bara dur jedhamam barsanaa jaarsaaf jaartiitu waliin turanii jaartiin kun yeroo hedduu ni dhukkubsatu guyyaa tokko osoo ibidda qarqara taa'anii qaqqaammachaa jiranii abbaa manaa isaanii fuullee taa'anii osoo jiranii qaama saalaa abbaa manaa isaanii ibidda qarqara daaraa tuqee jiru arganiim isaanis ilaalanii abbaa manaa isaaniitti silaas fayyitee naman taatu jettanii ibiddatti waaduu jalqabdanii jennaan maarsi dhukkuba jedheetan malee akkas mitiim amma wayyoo qabdaa yaalluuree jennaani waan qoricha ta'u beeku ka'aa jette jedhamam ayyeega baacoo keenyarraa akkatti bashannantan abdiin qabaa yeroo yeroodhaan guyyaa guyyaadhaan yoo danda'ame torbe torbeedhaan baacoo bashannansiisa ta'e hojjinnee si dhiyeessina gamoota aartii wantoota jiran afoolaadhaan asin kan wal barsiisnu ta'a seenaa garaa garaa immoo wantoota hedduu qo'annee qorannee kan gama YouTube kanaa si dhiyeessinu ta'a maarree isin immoo YouTube keenya sabiskiraayibii immoo godhaa yoo isinitti tole immoo yoo ta'e keessanii sheer taasisaa isiniin jenna baay'ee isin jaalanna horaa bulaa debana gadaan gadaa bilisummaati. There, subscribe to my channel and also press this bell icon.